kaantiibaan magaalaa finfinnee aadde adaanachabebee raawwii ayyaana irreechaa ora finfinnee guyyaa har'aa sirna miidhagaan kabajame sababeeffachuun miidiyaaf ibsa kennaniiru ayyaanni irreechaa bara 2016 ora finfinneetti kabajame namoonni lakkoofsa miiliyoona torbatti tilmaamaman kutaalee biyyattii garaagaraa fi biyyoota addunyaarraa kan hirmaatan ta'uu fi ayyaanni kun bifa fi aadaa isaa eeggateen kabajamee xumuramuu aadde adaanachabebee ibsa kennaniin hubachiisaniiru. magaalaa finfinneetti horrii karaa baay'ee miidhagaa. hawwataa ta'een kabajamee jira horaa finfinnee baranaa kan adda godhu ummanni miliyoona torbatti tilmaamamuu irratti hirmaachuu danda'ee jira magaalaa finfinnee keessaa godinaalee oromiyaa hunda keessaa akkasumas sabaaf sablammiin naannolee biroo keessaa kan itti hirmaateedha biyya keessaa fi biyya alaayis irratti hirmaachuu danda'aniiru turisteeto hedduu arguu dandeenyee jira. uummata miiliyoonotaan lakkaa'amu kana ayyaana tokkorratti bakka tokkotti akkaata kanaan keessummeessuu danda'uun keenya waan guddaadha waaqni nu gargaaree galan isaafaa faa ta'u jechuun barbaada. keessumattuu uummanni miiliyoonotaan lakkaa'aman hirmaatee ayyaana akkasii nagaan xummuruun damee tuurizimii fi diinagdee biyyaaf faayidaa guddaa qabaachuu kan kaantibaa daandichibsaniiru akkasumas ayyaanni bara kanaa kan miirri tokkummaa obbolummaa fi jaalalaa itti mul'ateedha jedhan. irreechi haala kanaan bareedee. Miliiyoonota yeroo tokkotti keessummeessuu danda'uun keenya magaalaa Finfinneetiif hawwata turizimii ta'uu dabala galii dabala bareedina dabala miidhagina dabala biyya keenyaafis haaluma fakkaatuun akka ayyaanichi ayyaana gaarii ta'ee kabajamu qofaa osoo hin taane eenyummaan keenya obbolummaan keenya walajjiin jiraachuu tokkummaan ummataa kan itti mul'ate waan ta'eef. Uh, Halagari dan surabi ya kenyas ulkasu kandan daud. Kamulai milkaina iya ayyaana kanaaf qooda olaanaa -ba banundas adi ada nanti maka maqaa bulchiinsa gari galateeffataniiru galatif bifa kanaan haala nagaa fi haala haala miidhagaa duudhaa aga aadaa haladurasa eenyummaa enyumasa bareechee mulisudan wanti biraa berawatin dabalamin sirni recha irreechumti qofti irratti akka bareedu fi sirni gadaa keenya akka ol olka'uu danda'u godhuudhaan kabachiisanii fi kabajan abbootiin gadaa haadholiin sinqee foolleewwan galata guddaatu isaanii mala akkasumas yeroo keessummoonni gara magaalaa kanaa dhufan magaalaa guddoo keessanitti bagana ga'an dhuftan jedhanii ummanni finfinneen guutuun balbala shananuu banee waan qabu qabatee. Nyaachisaa obaasaa bagattiin siin ga'ee jedhee simachuusaatiif galata guddaatu malaa fi jiraattota magaalaa finfinnee hundaaf galatoomaa ulfaadha jechuun barbaada haaluma wal fakkaatuun gaggeessitoonni magaalaa keenyaa jaddugala magaalaa irraa kaasee hanga bilookiitti bifa tokkoon haala qindaa'iin sabaa sablammii hundumtuu keessatti hirmaatee bareedee ayyaana keenya jechuudhaan walajjiin akka kabajatu gochuu keessatti. gayo <muchos> olaanaa taphataniiru raayyaan rayan magaalaa <muchos> magala poolisiin magaalaa magala finfinne polisin federala qamole nagenya hundumtu maqa ko tifi maqa bulchin sa magala finfinne tin ulfada galatoma jechunin barbada tokuma fi nagenya rawa bu fanda kanje dan kanti bada anach <muchos> qamole nundi nagenya walin abachu akka qaban waamicha taasisaniiru tokkummaadhaan tokuma hunda kenya yu injifatto tanu lolarraa wanti argamu jiru waldhiibu irraa wanti argamu jiru garuu wal wajjiin dhaabbachuurra miidhaguun bareeduun hojjetanii horuun hin danda'ama fedhiiwwan adda addaa keenyas addaan baanii osoo hin taane yoo waliin dhaabbanne waliin injifanna waan ta'eef hingaa jedhaniitoo gara nagaa gara karaa wabbalummaatti gara waliin dhaabbachuu nagaadhaan baanii galuutti akka dhufan carraa kanaan. waamicha gochuuf hin barbaada. akkuma irreechi hora finfinnee nagaan xummurame irreechi hora arsadee sadee bishooftuutti kabajamus nagaan akka xummuramu kaantibaa daanachi hawwii gaarii qaban ibsaniiru. horri arsadees akka haala walfakkaatuun nagaadhaan akka xummurru amantaa guddaa qabna irra deebi'ee baga ittiin si gahee baga gammannee jechuun barbaada.